Ni mummure wanni rooba jirraa, rooba keessa imala teenya ta da'waa rooba kana isin agarsiisuu barbaanne. Gara Zuwaay imalaa jirraa, achiin karaa khatta sarii, karaa ariifataa gubbaa jirraa. Zuwaay irraa achiin Shaashamanneen Qoree bakka jedhanitti eeyba Qur'aanatiif imalaa jirra. Bariisaa sa'a 10:40. Roobni odoo deemnu rooba keessa seenne. Rooba kana akka namni bakka jirurraa hawaasni keenya rooba kana kadhatu barbaanna. Wanni rooba kana isin agarsiisu waan biroomi. Yeroon ammaa akka gaariitti bonni adda addaa biyya teenya mudatee jira. Caamsaan kun yoo akkanaan itti fufee, gammoojjiin biyya teenyaa hundisiidha gama rakkoo deemuus sodaatama. Rakkoon gammoojjii Baaleetii fi Booranaa fi Gujii fi bakka takka takka ammaa'uu duru Harargee Dhihaa gara Hawwii Guddinaa, Harargee Bahaa gara gammoojjii isiidhaa, wanni kun hundi yoo itti tufuuf akkanaan itti fufee, hawaasa fi beeyladallee ni sodaachisaa. Rahmata nu barbaachisaa, rooba kadhachuu barbaachisa yeroodhaan akka Rabbi nu roobu. Amma osoo deemnu alaamaa roobatti dhufnee ganama kanaan. Amma roobaatu naannawa kana roobaa jira. Jidduu Adaama fi Baatii bira dabarree gara Zuwaay deemaa jirra. Achiin imalti Shaashamannee Qoree. Kanaafuu Rabbi rahmata nu haa godhu. Rahmata kana biyya hunda Rabbi waliin nu haa ga'u. Kanaafuu ni mummura, wanni isinirraa dhaabuuf hin dirqamaa. Karaa ariifataa Mojoo fi Hawaasaa jiru karaa sanirra jirra. Imalli keenya gara Shaashamanneeti, achiin magaalaa Qoree bakka jedhan eeyba Qur'aanaa, eeyba huffaazaatii fi wanni isin agarsiisuu feene rooba kana, waan birootiimi. Imala isinitti himuu keessaa hiikkaan hin jiru. Rooba kana isin agarsiisuu feene. Oduu deemnu rooba keessa seennee. Biyyi teenya akkaan roobatti haajamti. Hongee fi caamsaan adda addaa ka biyya teenya mudate karaa adda addaatiin, yoo roobni baatii tana keessa roobuu baate, biyyoonni naannoon gammoojjii ta Oromiyaa hundi siidha ni sodaatama haalli siidha beeylada irratti keessaa'u. Kanaafuu rooba ka rahmataa kana akka Rabbi biyya waliin nuu ga'u. Allaahumma jallilnaa sahaaban kathiifan qasiifan dahuukan daluuqan tumxirunaa minhu sajlan yaa zal jalaali wal ikraam. اللهم ارحمنا، اللهم ارحم العباد والبلاد برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. يا رب رحمة nu godhi, rooba keeti waliin nu gahi. Rooba keessa seenne osoo deemnu gama Shaashamannee karaa ariifataa Hawaasa Mojo Hawaasaa jirra jirra. Rahmata roobaa kana isin agarsiisuu barbaanne, akka Rabbiin keenya rahmata nu godhu, akka namuu qalbii gara rahmataa deebisu. Roobni kun baatuma takka yoo ture, haalli biyya teenyaa ni sodaachisa. Yaa Rabbi, duraanis rahmata kee kajeellaa, rooba keetin jiraanna, rahmata keetin jiraanna. Yaa Rabbii keenya, rahmata nu godhi jennee gama Rabbii keenyaa waywaatu nu barbaachisa. Bakka jirurraa namnu imaamman masjiidaatii fi du'aanni hundi rahmata roobaa akka kadhatan asumaanuu dhaamsa dabarsuu barbaada. Rakkoon hawaasa keenyaa waan gargaarsan furamuu miti. Hawaasni kun roobni roobee yoo qotatee facaafatee, yeroo gabaabatti rakkoo keessaa baya, baatii 2 3 waan hin geenye keessatti. Kanaafuu inshaallah bakka jirurraa namuu niyyaasaa gama roobaa deebisee, rooba gama Rabbii deebisee, rooba akka kadhatullee asumaanuu dhaamsa godha. Amma alhamdulillah rooba keessa jirra, galanni ka Rabbiiti. Jidduu tana amma Mojoo fi Zuwaay jidduu roobaa jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waan kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala biyya hunda waliin nu haa ga'u jechuu Rabbii keenya kadhannaa. Insha Allah taambeellaan nu dura jiru kuni maal ja'a? Baatu baatuma deemna saalatti. Waan akkasiiti insha Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala.